Sii fi jaarsa keetii fi obboleessa keetii nam sadii taatanii tattaa'u jirtan nyaachuu jirtan. Firraa manuma keessa taa'u jirtan. Jaarsa kiyya fi obboleessa kiyya. Dhiisii umee qoonqoo bakka tattaa'u jirtan mana keessa isin sadii tatteessanii faa firraa jechuu jirtan isin sadeen. Kana mootummaan waraanni tokko alaa dhufa. Waraanni tokko alaa dhufa. Mana kana keessa dhiira lamaa jiraa miti ee. Daf mana kana keessa dhiira lamaa jiraa miti ee. Ulaasi tumanii jechuudha. Tokko gabbaas dafi karaa waraanaa haa deemu siin jaal. Kam gad darbite? Jaarsa kiyya. Eh? Jaarsa kiyya. Dhugaanis si deebisu jira ammas miira kiyya isa dhugaa sana hubadhe yoo soba ta'uu baatte. Dhugaa ba'an jaarsa. Jaarsa kee gabbaaftee ol deebitee boocha. Maaliif obboleessa kiyya jaarsa kiyya wallaa? Inni adeemu. Inni dus ni heeruma obboleessa hoo isaan fide. Yaa qullee yaa qullee yaa qullee. Wallaa ni Haaya. heeruma. Fuullee dhaggeeffadhu. Fuullee dhaggeeffadhu. Amma amma gaafii ajaa'ibaa fitte. Nama tokko ati haalaan jaalattu na dhaggeeffadhu. Ati rabbi sabbi sitti hin godhinii mana tokko keessa jirta akka mana fakkeenya akka mana hidhaa jirta. Bilbilli gisuma takka sii kan nama guyyatti. Nama jaalattu qofaaf bilbiluu dandeessaa siin jaal. Nama jaalattu nama jaalattu nama si fardiiti bilbiluu dandeessaa jaal. Okay? Gurbaa tokko haalaan jaalatta haalaan jaalatta haalaan jaalatta bakka hedduu jaalatta. Bas jaarsa keetii miti inni garuu namuma jaalattu. Naman jaaladhu jaalala dhugaa naman jaaladhu. Nama jaalala dhugaa jaalattu. Inni fedhu si haa jaalatu fedhu si hin jaalatin ati ni jaalatta jaalala nama maaliif beekaa miti. Nama jaalattu tokko. Ummaate ummaate si galtee amma amma haadha keetiin bilbiluu dandeessaa amma nama jaalattu bilbiluu dandeessa. Guyyatti taraa takka qabda. Nama lamaa bilbiluu hin dandeessu. Guyyaa Tolee. tokko kana bilbilee guyyaa tokko sana bilbiluu hin danda'u. Hin dandeessu. Namuma tokko bilbilta bakka namuma guyyaa dura bilbilte bilbilta. Haadha kiyya. Eh? La Bal'oo haadha kuusi kiyya. raaboo jirti jaalala namni sanii hedduu jaalattaa badu sagalee dhagoo beektaa. Abba jaalala nama sirri beeku muniira dhugaa rabbi. Waan takkaan jaalala dorgomsiistu addunyaarraa namni jaalalti ka jaalallee ta'e si miidhuu hin jiru. Garuu immoo haadha kiyya. Haadha teeti. Haadha kiyya. Waa hedduu walii Okay. qabanaaf yaadate. Obboleessa keetiif nama haalaan jaalattu. Jaalallee nama haalaan jaaladhu. Maaliif? Sharmutitti. Shakartu. Maaliif bilbilta? Ati hin jenne. Eh, wallahi dhuga wallahi dhuga. Wallahi jaalallee nama hin jaaladhu. Wallahi ji. Wallaahi nama hin jaaladhu. Garuu haadha xiyyaa waan takka hin jiru. Naa bahartiin jaani sodaadha. Takka gisee na yaaddini boonchiin jaani sodaadha. Obboleessa keetirra isa sanii bilbiluu wayyasa. Dhimma walii qabna ree. Naa obboleessa kiyya dhimma maalee walii qabna. Wayyaa rabbi kiyya. Haaya kullee arra gaafii naaf deewu kullee dhaggeeffadhu. Dhiira ati haalaan jaalattu kan ati hin jaalannee fi dhiira si jaalattu ta'a dhiira fakkeenyaaf ati nama tokko ni jaalatte isaa bara jaalatta. Inni sammuu keessa hin jaalatu. Tokko immoo si jaalatee si boo'u jira. Isaan lamaan kun lachuu wal cina bilbilan kam jalaa qabdu. Kan jaaladhu jalaa hin kaasa. Eh eh. Kan hin jaaladhu. Kun dhimma lubbuuti. Kana jaalatus dhimma isaati. Ka jaalattu jalaa kaasa. Kan jaaladhu jalaa hin kaasa. Inumaa Ati ka jaalala jaalattu ati jaalattu sun jalaa kaasa. Kasi jaalattu sabboo. Kana jaalatu lubbuun namni dhiirti na boonyaa na arrabse arrabse na godha tumi tumuun na godhaa waan wallahi dhugumatti. Na jala boo baatte isiin kostot jennaan ammoo jala fiigi jala fiigi na godha. Tole. Hayyee. Fakkeenya dhiira tokko amma gaadhol shamarran taanee waan akkanaa haasofna. Dhiira tokko ka yeroo baay'ee ati itti bilbiltu feetamoo yeroo baay'ee inni si bilbilee si jeequ feeta. Kan itti bilbilu san hin fedha wallaahi. Wallaahi. Wallaahi san hin fedha malee akkana bilbilu fedha. Kostaa dhiira wanda wanda fedha dhiira kostaa jettee san hin fedha. Dhiira qaalii hin fedha. Okay. Way ajaa'ibuma ba'ee. Way quduruma edaan wallaahi. Ala. Kuni fi buna bilbilu jira isatti barbaada. Badhalaan sanuma. Dhiirtiin waan qaalii feeti badhalaa qofaa miti. Ilmi namaa hundi waan qaalii fedha bar. Jimaanoo ka qaalii irra mi'aawa. Wanni haraamii fi wanni jinni jinni tolumaan waan qaaliidhaaf mo'iti. Waan bas yaani waan barbaadde itti dhayitu. Way ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Tole. Fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf. Laazima miidiyaa kana gallakkistee nam tokko heerumuu qabda jedhii nama tokko sii fidan. Tokkoffaa Hamzaa Haashimii fi artistoota keessaa nama tokko si fidan nam lama. Abaluu san ka'a. Abaluu san kamitti heerumte? Abaluun kam? Saniif yaa. Hayyee artistoota keessaa. Artistii biroo naa godhi. Wallahi. Wallahi kan biraa naa godhi. Homa hawaasa keessaa zimbiloo akkanumatti. Tole. Okay. Yalla tokko maaya. Hayyee. Artistii tokkoo fi amma gaadhiis sammoota dubbanna. Artistii tokkoo fi Hamzaa Haashim si bira fidanii artistii maqaa kaasuun hin ta'u miidiyaa irra jirra. Dhiifama godha. Artistii tokkoo fi Hamzaa Haashim si bira fidanii tokkotti heerumni siin jaala. Dirqama kamitti heerumta? Hamzaa Haashim. Hamzaa Haashim deengada laallattee barate. Laa sanii fi midhaan inni kun kan Hamzaa Haashim hin fedha maaliifuu bakka ni boonaa ni zannaxaa maali diin qaba ni hin fedha isa hin fedha. Dogoggora ilma namaa nama dogoggora abbummaa hin fedha. Hamza feeta jechuudha. Hamzaa hin fedha. Tole dhuguma rabbitti kan sobne lachuu aruuzaan si galchan akka ajaa'iba daggisanii sheeka maalii fi abbaa haqaa tokko heerumu siin jira. Akkam wal bira qabda muniira rabbi sodaattooti. Nuyi biree baruu barbaadna. Bismillah khayriyaan wallaa abbaa qaa sargii malee akkatti heerumuu naa maal taate maaliif hayi maal jechuu kan bira qabda. Ayyee dhiifama naa godhe. Tole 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 lubbuu dhiifama naa godhe. Ayi dubbiin jajjabduudha. Hayyee. Haya. Dhiroo akkam dhiroo silaa aarri hin jiru aarri hin jiru. Tole. Gaafadhu adiidha. Haya. Anawar badhaaneetii fi Anawar badhaaneetii fi yoo heerumi siin jaan Anawar badhaaneetii fi arruma ruuta sargisi galbatan abbaa haqaa. Tokko laazima arraa ruuta godhachuu qabda. Kan sobne laal kan sobne. Abbaa haqaati wayi maal Jechuu kiyya lamaa keessaa tokko ta'e heerumi isaan lamaa yoo siin jaan Anawar badhaaneetii fi Anawar wajjin nyaannee wajjin huynee beeynaa. Abbaa haqaa taphatan hin fedha. Abbaa haqaati. Anawar badhaanee wal jala jira akka. Addunyaa addunyaa addunyaa. Ani bakka isaan lakkoofsa gartee yoo feete kana keessa dhaquu dandeessa wallahi. Isaan lakkoofsa gartee yoo feete dogoggora keessa na dhaqxanii ilaala. Laa hin jiran hin jiran wallahi hin jiran. Ana marzaata ni dalagata hin jiru hin jiru. Ayyee. Way ajaa'ibumaa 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 tunis baa na gaafadhu. Ayyee sin gaafadha laa kun daale. Gaafii lallaafii na gaafadhu gaa lubbuyyee. Ana bar gaafii akka ta'e sanatti Qaallitti iyyata kan firra eegaa hin ta'u jiran gartu. Rakkoon qabu abshiraagee hagan danda'u gaafadha. Siraayee heerumtiin jaani artiistii lama si kanna. Fakkeenyaaf tokko woboo keessaa waan adda jaallattu si qaba. Woboo waraana woboo keessaa isa nama tokko fi raayyaa ittisa biyyaa keessaa taajira tokko heerumtiin jaan kamirra filatta. Woboon heerumu. Woboo heerumta. Ayyee. Du'a madiif jaalamarroo. Jaalmarroo. Tat. Jawaar Mohammadii fi Abiyyi. Jawaar Mohammad. Ati aangoon feetu tokko jiraachuu barbaaddu. Taate fakkeenyaaf artistoota keessaa si gaafadha. Artistii keessaa eenyu jaalatti siin si dhiiroo eenyu dinqisiifatte eenyu dinqisiifatte? Ani hin beeku wallaahi. Hayaa. Artistii keessa Caalaa Bultumeetii fi Caalaa Bultumeetii fi eenyu namni Farhaan Baddeessaa kamirra feeta? Farhaan Baddeessaa. Farhaan Baddeessaati. Gandummaa dhiisi gaa. Wallaahi Farhaan Baddeessaati. Farhaan Baddeessaati. Ayyee. Khadijaa Khadijaa fi Khadijaan beektaa mul'istu arsiisan ka. Adaa bareeda qabna ibsan. Khadijaa fi Saalaa Saamiyoo. Saaliyaa Saamiiti. Isin irra Saamii. Artistii tana keessaa nam tokko sheeka silaa rabbiin sii kannee aangoo sii kannee nama tokko sheeka godhe siin jee eenyurraa eenyu goota warra lubbuu jiran keessaa. Silaa sheeka godhe naan jedhani akka inni qaceelu akka inni qaceelu moo. Silaa godhe siin jee rabbiin aangoo sii kannee eenyu goota. Lubbuu ijjeetuun ministirii haa taatu. Ni beektaa. Himi himi laa himi ni jaatee himi. Eenyu dhiiroo. Hordoftoota illee gaaffii keessa seene. Dhiiroo eenyu. Akka inni namni sheeka ta'e to'abbatu moo? Akka to'abbatee illee sheeka ta'e hoo subhaanallah subhaanallah walhamdulillah achaa deemu godhe siin jaane. Dhugaa rabbii jedha. Dhugaa rabbii dubbachuun artistoota Oromoo hunda kana keessaa nama tokkoon akka obboleessa kiyya jaalladha. Dhugumatti dinqisiifadhalleedha. Namni sanii Shaffis Haaqiliin jaalladha. Shaffis Haaqil. Sila akkas ta'e hin fedhattu. Shaffis feeta. Silaa wallisaa Oromoo kana keessa nam tokko jeeti. Isa kana artistiin hin feetu. Aartii tanurraa balleessa keetu eenyu? Hin ta'u ammas dirqama dirqama deebista. Dirqamaan deebisaa? Ajjeesuudhaaf moo? Namni kun aartii Oromootiin baluu hin toluu aartii keessaa buuttee aartii waan inni waan inni wallisellee fuutee daaran neeyite isallee aartii keessaa fuutee achi darbitu eenyu? Maashoo. Silaa kana gaafatten waan beeku wallaahi. Haya. Bareeda maashoo. Ayyee. Silaa sadarkaa takkasii kanneen rabbiin namni kun dhalaa ta'uu qaba jettee dhiira keessaa dhalaa goote eenyu? Tun dalagaa rabbiiti. Ati dhalaa ta'ettu. Silaa namni kun dhiiraan hin mallee jee dhalaa godhe moo? Ee eenyu? Abba fedhe haa ta'u. Shimallis Abdiisaa. Inni dhalallee dhalaa akka takkaa takka taamaa dhalaa goota rabbu zaaddu. Dhalaa namni dhalaa gaanjee takka. Dhalaa akkasii gootaayyee. Dhalaa dhiira gootoo sila. Dhalaa namni kun dhiiraan malee itti eenyu? Kuullee. Asilaa Saamiyaan godha wallaahi. Saamiyaa ta'u? Saamiyaa ta maarree adda bilisummaa Oromoo keessatti gahee maarree qabdu sana fa'a. Laa isiinis jirti Ashaa Goobanaatis jirti an silaa kuulleen dhiira godhe maaliif iji? Maaliif? Akkasin na gaafadhu. Maaliif? Namni hundi sadarkaa qaba. Saamiyaan yeroo qabsoo keessatti dabalamtee qabsoo itti irratti hirmaachuu jirti malee jila sana nutti dhiyaadhee waan hin beekne jecha dinqisiifannoo danuu san hin qabu. Kuullee ammoo silaa rabbiin dhiira isii godhee amala isii lamarraa inni isii jaaladha. Tokkoffaa ifitti amanamummaa akka dhiiraa qabdi. Ifitti amanamummaa isiin daddaayisine kan isii garan gaggalchine waan irratti haate san irra murattee irra ciccitu qabdi. Isa lammadaa waan takka hoggaa dubbattu itti yaaddee yaani ni jira beekaa waa balleessiti malee waan isiin hin beekne hin jirtu dhuguma rabbitti hayyuudha kuulleen jeetii yaada. Allah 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 ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው ባዶነቴ የሚሞላ